balbala khayrii hunda rabbi isiniif haa banu, balbala sharrii hunda rabbi isinirraa cufu, hiree teessan rabbi isiniif haa bareechu, hiree teessan rabbi isiniif haa bareechu. Warra gartee addunyaa tana keessattis gammachuun jiraatu rabbi isin haa godhu, isin haa godhu. Akhiratti illee warra gammadu rabbi walumaanuu nu haa godhu. Rabbiin yaa nama na daawwachuu jirtu, hiree teeta hammaatte san rabbi sii haa bareechu. Bultii tee bultii bareedduu rabbi siif haa godhu. Jireenya kee jireenya bareedaa rabbi siif haa godhu. Jireenya kee jireenya bareedaa rabbi siif haa godhu. Bultii tee bultii bareedduu rabbi siif haa godhu. Ta nyamnyamii hin qabne, ta hiraari hin qabne, ta gadda hin qabne, bultii gammachuu qabdu rabbi isiniif haa godhu. Dhiiraas ta'e dubaraas ta'e rabbiin hiree teessan rabbi isiniif haa bareechu. Bultii gaarii rabbi isiniif haa kennu. Ka bultii qabdan bultii teessan rabbi isiniif haa bareechu. Warri bultii hin qabne immoo bultii bareedduu rabbi isiniif haa kennu. Bultii gaarii ta nyamnyamii hin qabne, ta hiraari hin qabne, ta jibbansa hin qabne, ta jaalala malee karaa jannataa harka wal qabatanii wal oofuu malee khayrii irra walii gargaaruu malee hin qabne rabbi isiniif haa kennu. Bultii sodaa rabbii qabdu, bultii jaalala qabdu, bultii gammachuu qabdu, bultii kasii rabbi isiniif kennee waan bultii gammachuu teessan irrisaa rabbi isinirraa qabu. Gammachuu teessan waan isinirraa irrisaa rabbi isinirraa qabu. Jaalala teessan waan isinirraa irrisaa rabbi isinirraa qabu. Hiree teessan rabbi isiniif haa bareechu. Jireenya keessan rabbi isiniif haa bareechu. Hamtuu rabbi isinirraa qabu. Balbala hamtuu hunda rabbi isinirraa cufu. Ta khayrii hunda rabbi isiniif haa banu. Rabbii waan jabaate mara rabbi isiniif haa laaffisu. Ta jabaatte mara rabbi isiniif haa laaffisu. Ta fagaatte mara rabbi isiniif haa dhiyeessu. Ta fagaatte mara rabbi isiniif haa dhiyeessu. Biyya teenyalee biyya nagaa rabbi nuuf haa godhu. Biyya nagaa qabdu, biyya quufa qabdu, biyya tokkummaa qabdu, biyya bilisummaa qabdu, biyya jaalala qabdu rabbi nuuf haa godhu. Hawaasa wal jaalatu rabbi nuuf haa godhu. Qawaldidillee rabbi walaa taasisu. Qawaldidees rabbi walaa taasisu. Qawaldide rabbi walaa taasisu. Qawaljibbe rabbi walaa jaalachiisu. Qawaljibbe rabbi walaa jaalachiisu. Kaa adda addaan jiru rabbi wal bira isin haa fidu. Ji'a ramadaanaa kana keessatti du'aa'iin teessan ta dur hundi isiniif qeebalamtee warra gammachuu harkatu rabbi isin haa godhu. Gammachuun teessan adda isinirraa hin citin. Gammachuun teessan adda isinirraa hin citin. Addunyattis akhirattis warra gammadu rabbi isin haa godhu. Fuula kee bareedaa kana rabbiin ibiddarraa haa fageessu. Fuula keessan bareedaa kana rabbi ibiddarraa haa fageessu. Fuula kee bareedaa kana gaddaa fi hiraarraa rabbi haa fageessu. Rabbiin si yaachisin, sin gaddisiisin. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala addunyattis gaddaa fi hiraar rabbi isinirraa haa qabu. Cinqii rabbi isinirraa haa qabu. Du'aa illee rabbi nuuf haa qeebalu. Rabbiin anaa fi isinis warra irraa qeebale irraa rabbi nu haa godhu. Ji'a kana keessatti illee warra milkaa'uu irraa rabbi nu haa godhu. Warra ibidda irraa bilisoome illee rabbi nu haa godhu. Warra ji'a kana keessattis gammadu rabbi nu haa godhu. Ji'a kana boodallee warra gammadu rabbi nu haa godhu. Warra rabbiin irraa jaalate rabbi nu haa godhu. Warra rabbiin irraa jaalate irraa rabbi nu haa godhu. Warra jannata keessatti illee wajji fuula walitti deebi'ee hojjetaa rabbi nu haa godhuuti. Fira keenya kan du'e rabbi isaaniif haa araaramu. Nama islaamaa hunda kan du'e rabbi isaaniif haa araaramu. Jannata al-Firdaus keessatti isaan haa qananiisu. Warra achitti wajji qanani'u anaa fi isinis rabbi nu haa godhu. Maatii teenya hundaa wajjin nama nuti jaalannu hundaa wajjin warra Firdaus keessatti qanani'u rabbi nu haa godhu. Amiin amiin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.